Kuni jireenyaa gabaabaa dubree qananii addunyaa. Dubree qananii addunyaa Waaqoo abbaa ishee obbo Waaqoo addunyaa Waaqoo fi haadha ishee adde Asteer Mokonnin irraa bitootessa torba bara 1991 godina Harargee lixaa aanaa Daroo Labuu magaalaa Miicattaatti dhalatte. Umurii ishee ijoollummaarraa kaastee barnoota isheetti jabduu fi hawaasa keessatti dhalatte biratti ammoo hedduu jaallatamtu turte. Dhalattee umurii shanitti bara 1996 barnoota kana eegatti qananiin barnoota sadarkaa tokkoffaa mana barumsaa mataa guddeessatti kan baratte yoo ta'u, barnoota ishee sadarkaa lammaffaas achuma magaalaa Miiccataa mana barumsaa Machaaratti qabxii olaanaan xumurtee gara yuunivarsiitiitti imalte. Carraa barnoota olaanaatiinis yuunivarsiitii Arbaa Minci kan ishee ga'e yoo ta'u, yuunivarsiitichatti barnoota injiinaringiitiin muummee haayidrooliik and wootar injiinaringiitiin bara 2011 eebbifamtee turte. Ogummaa baratteenis biiroo bishaanii fi inerjii Oromiyaatti qacaramuun yeroo murtaa'eef kan hojjette yoo ta'u, ergasii ogummaa hojii moodelummaatiin jaallattootaa fi beekamtii guddaa argachuu dandeessetti. Hojiilee beeksisaa fi bohaartii adda addaa keessatti maqaa kan horatte qananiin fiilmii mata dureensaa Rabbirraa jedhu piroodiis gochuun hojii ishee jalqabaatiin industirii fiilmii biyya kanaa keessatti ashaaraa mataa ishee kaa'atteetti. Bara 2015 keessatti haadhimaa fi jaalallee ishee kan ta'e aartist Andu'aalem Goosaa waliin seenaa jaalalaa isaanii kan eegalan yoo ta'u, waggoota kanneen darbaniif waliin jiraachaa egeree isaanii keessatti ammoo maatii horachuuf karooraan jiraachaa turaniiru. Kibxata kaleessaa barii bitootessa lamatti bari'u mana jireenyaa ishee keessatti sababa ammaaf adda hin baafamiin gamoo mana jireenyaa ishee darbii 5ffaarraa kuftee boqotte. Qananii addunyaa Waaqoo dhalattee umurii 25tti du'aan boqotteetti. Sirni awwaalcha ishees guyyaa har'aa Bataskaana Kaatedraalii Qulqulluu Sillaaseetti bakka maatiin firootanitti raawwateera. Kale awwaale garaan nu laalata ijjiini maani onneen nu hollata. Maasi kaadhanne deebii dhimmaan keenya maaliif gadoo goota. Du'ee jedhamee poostu godhame gooti. Astaghfirullah rabbis araaramu wallahi. Namni du'e jedhan kun nuun du'uyyuu malee maali? Rabbi mudaa dheeressu naamu. Wallahi. Maafi sima dubbisuu fi ergadde. Baay'ee hin badin. Kaayek. Nama dhibdanaa Oromoo isaa waan akkanaa namni keenyaatu keen dhugu kan keenyaa dhugu kan keen dhugu wanti hundi adda addaa naafisin jireenya keenya adda addaa akka itti deemnu adda addaa akka itti yaadnus adda adda waan ta'eef fooloo barbaachaaf jettee nama tokko ajjeestee poosti gootee warri biyyee jiru amma faamiliin biyyaa gisee waan san arge nama rifachiisu maal si godhame maal si fayyada nama ajjeestee poosti godhuun. Haay sakaratalmoota taatanii bar tiktook irra onni lubbuu nama keessaa fuudhaa jirtan as teessanii garmaal koo. Mucaa Suleemaan Joonsan amma eessaa arganame? Mucaa kaleessa waa binnaaf jenne sun dhabame ilaamaan argamne jechuudha. Suleim maqaan isaa hin jiru waan agarreen. Assalamu alaikum. Waalaikumsalam. Akkam jirta nagaame? Nagaa jira. Ani kadhallee mana kan keenya seeneen beeku beektaa. Yoo daddaga'u maashaallah waan ijarraa isin hambisuu sillachuu.
Garuu namni tokko tokko beektaa yaada babbadaa dhiyeessa. Namni yaada badaa isinii hawwu maaki. Si dhaga'uutti hin jira. Namni yaada badaa isinii yaadu suni falfalaa beektaa. Namni guddina nama fedhu. Maakish wayii soorii. Namni du'a isinii hawwu sun duraa du'ee nutti mul'isu mee. Aduu barbaadee fi aduu wanta du'a namarra farsuuf hin jiru. Ashii hin badin tole. Okay maaki waqa nu jiraadha. Amiin. Walgeenna fudhachaa irratti. Hai Oromoo, yaa Oromoo. Bataam itti nama ajaa'ibsa wallahi. Arakasi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكم نقوم أجرتا معك. نقا أجرة. ما شاء الله وأجرت تسعة نقيس. آمين. متى؟ لا ركو براين قبل ماكي يوم هم دنس جلال دفيس جنان أكو ما تسات ولا بارتي قالتو مشي. توري أتسمو تفدو أراكاسي. أي جرينيا الدنيا تانا والله بتأم تيتيكو دابر غرو. Oh my goodness. Jireenya hanqatanaaf jennee wal dhibbisna jechuu. Jireenya xiqqishoo guyyaa takkatti wanti hundi namaa badu akka guyyaa takka daqiiqaa takka keessatti wanti hundinuu dhaabbatu irratti namni kun hundinuu akkana ija waliin baasa miidiyaa kana gubbatti. Chiinatti duniyaa jeeqaalichi. በጣም ያሳዝናል። ጫልቱ እንጅርቱ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ماكي انت لا ورمو قشتي بردو نجي فيادا. فيانا الحمد لله. والله بالله ريدو ذا كان غمدي نقل شي تجيل لي يعني انت لدينا قالت هو بيدو ذاك ما ركور الجراف شيرجي والله بالله نقل شي تجيل يعني ريدو ذا كان غمدي مي نمر بس دي بشنت بيجاس جيل ترك ما فولو نغوس يعني ومخمت كان غلو بربادا